Yeroon isaa Nabiyyullaahi Isaa alayhi salaam booda baroonni 600 lakkaa'ameeti jira. Addunyaan dukkanaan awwaalamteeti jirti. Wallaalaa fi doofummaan ilma namaa yeroo mara caalaa saraneeti jira. Keessattuu addunyaa Arabaa keessa. Barreessaan seenaa tokko haala waliigala Araboota jaarraa torbaffaa keessaa hoggaa ibsu, uumama ilma namaa haalli isaa beeyladaarra hin jirre jechuudhaan barreesseeti jira. Kana jechuun isaa Araboonni yeroo sanii akka beeyladaatti gajja'anii marga dheedanii jiraatanii osoo hin ta'in hawaasa akka namaatti yaadee xinxalee madaalee sammuu bilisaan hornogamu hin turre jechuu isaati. Ilaalchaa fi hojii gabbu'aa ilma namaa hin madaalle qabaachaa yookaan raawwachaa turan. Waan harka isaaniitiin dhoqqee irraa hojjetaniif gad gombifamanii sujuudaatii fi gabbaraa turan. Sirna bulchiinsa gosummaatiin wal bulchanis abbaan humnaa dadhabaa, sooressi hiyyeessa, fira baay'een kan aanaa ibbiraa hin qabne akka fedhe yoo godhu heerri isa daangessu tokkolleen hin jiru. Sagaggaalummaan safuu miti isaan biratti. Dubartiin takka ilaa hanga dhiira 9tti daangaan malatti ifatti sagaggaalti. Intalti hoggaa dhalattuuf dhalaa tahuu qofa isiitiin osoo lubbuun jirtu naasuu takkaan malee qabrii qotanii awwaaluu turan. Nyaachisuu sodaaf ilmoo lubbuu qabdu osoo waywaattu lubbuudhaan wajjin biyyee itti deebisanii awwaalan. Beeylada duute yookaan baktii nyaachaa turan. Walumaa galatti hawaasa garmalee boodatti hafaa kan toltuu hamtuu addaan baasee hin beekne hawaasa safuu fi qaanii hin qabne turan Araboonni jaarraa torbaffaa keessa. Qureeshonni Makkaa dhibamoodha ture, dalaalamin dabruuf waa dhabaaf cikkire. Bara dukkanaa sanitti dubartiin Arabaa gosa Qureesh irraa taate Aaminaan akkuma isii Araboota hunda keessaa amala shaggaa kan ta'e Abdallah waliin bultii bareedduu ijaartee hayyama Rabbiitiin ulfooyte. Osoo Aaminaan ulfa garaa qabdu abbaan mana isii Abdallah dureelee gosoota Qureeshii kan biraatii waliin daldalaaf biyyaa bahee fagaate. Daldaltoota wajjin waan bitu bitee isa gurguramus gurguree osoo biyya Shaamirraa gama Makkaa deebi'u iddoo Madiinaa jedhamtutti tasa dhukkubsate. Dhukkubni itti jabeessinaan waan shammadatu hiriyoota isaatti kennee firoota isaa bira turuudhaaf jalaa hafe. Hiriyoonni isaa fe'ina guutuu waliin nagayaan hoggaa Makkatti galan haadha mana isaa ulfa garaa qabdu dhiisee kan manaa bahe Abdallaan magaalaa Madiinaa ganda Naabikati Zabayaanii jedhamutti ajalli isaa ga'ee qilleensi isaa addunyaa tanaa raawwate. Ilmoo isaa hawwiin eegaa turee fi haadha mana isaa garmalee yaadee ture osoo ijaan hin argin akka baheen kararratti hafe Abdallah ibn Abdul Muttalib. Baatiin baatii biraatiin bakka bu'aa guyyaan dhala Aaminaa dhiyaachaa dhufe. Abbaa mana isii jaalatamaan lubbuun biraa dabrus dumaashilee yookaan obboleeyyan isaatii fi abbaan isaanii isii kunuunsaa tursiisan. Rabi'ul Awwal 12 yookaan akka lakkoofsa faranjootaa Apriil 22 bara 539 barii Isniinaa oddola Arabiyaa lafa Hijaaz magaalaa Makkaa keessatti daa'imni addunyaan tun waggoota kuma baay'eedhaaf eegaa turte tokko ergama waliif nahinsaa ifaa doofummaa fi dukkanaa qabatee dhalate. Halkan bareedduu duuba gaashiqee geetaan nuura rasuul girdoo irraa saaqee nuura wajjin bahee sharqii garbi dhaqee fiitumaa fiitattee qabalee zallaqee daammottanii numaa garii onnee tuqee aqlii sabrii dhabee maabbaan qarraqee kan du'ellee jira rasuulii ashaaqee baarii safaa. Daa'imni kun Muhammad bin Abdallah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdumannaaf bin Qusay bin Kilaab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihri bin Malik bin Nadri bin Kinaanah bin Kuzaymah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnaan jedhama. Gosti isaa Qurayshii hoggaa taatu horteen isaa gama Ismaa'iiliin alayhi salaam Nabiyyullah Ibraahimitti gala. Isaan lachuu nageenya irratti haa jiraatu. يا رسول الله رسول الله يا رسول الله عليه السلام يا حبيب الله. Haati isaa Amina bintu Wahab bin Abdumannaaf bin Zahraa bin Kilaab waggaa taatu, Kilaab ammoo gama abbaatiinis akaakuu daa'ima kanaa isa shanaffaadha. Aminaan ulfarraa akkuma nagayaan hiikamteen gabrittiin Abulahab dubartiin Habashaa tan Suhaybatul Aslaamiyaa jaamtu oduu gammachuu tana Abilahabitti himte. Adeera daa'imichaa kan ture Abulahabis gammachuu saniin gabrittii isaa oduu gammachuu isa dhageessifte tan bilisoomse. Intalti Habashaa Suhaybaan dubartii jalqaba daa'ima kabajamaa kana harma hoosisuudhaan haadha harmaa isaaf taate hoggaa taatu, dubartiin biraa Ummu Ayman yookaan Barakaa Al-Habashiin guddiftuu daa'ima kanaa tahuun kabajaa hin shaaramne argatteeti jirti. Meeqa jira biyya Habashaati, jara hedduu jira Bilaal qofa miti. Takka Ummu Aymanaa, takka Suhaybaati, takka ni hoosiftee tun guddiftuu isaati. Rasuula warri guddise dubra Habashaati, warri rasuula faartee sorma Habashaati. Artiin Habashaadha artii barakaati, afdalu khalqi laata rasuuli. Akaakuun daa'imichaa Abdul Muttalib haftee yookaan dhalli ilma isaanii dhalachuu hoggaa dhageen gammachuudhaan daa'imicha lapheetti qabachuudhaan gama Kaabaa deemanii Rabbiif galata yookaan faaruu galchan. Battalumatti maqaa daa'imichaatis Muhammad jechuudhaan moggaasan. Muhammad jechuun faarfamaa yookaan galateeffatamaa jechuudha. Alhamdulillahi jedhi shakkara Rasuulu ganna isaan baasika. Maleekonni marsee fi laylatil isra maleekota wajjin samii keessa ta'a. Akka barmaatiilee hawaasa Makkaatti daa'imni tokko hoggaa dhalate humna yookaan irreedhaan cimaa tahee akka guddatu jechaadhaaf gama baadiyyaa ergu. Dubartoonni baadiyyaa daa'imman magaalaa kana guddisuudhaaf fuudhanii if biratti galchanii mindaa yookaan maallaqa argatu. Nabi Muhammadis nagaa fi rahmanni isaan irratti haa jiraatu osoo qacaleeti gama baadiyyaa ergamuudhaaf manaa baafaman. Makka keessa iddoo daa'immanii fi guddiftoonni daa'immanii itti wal arganiitu jira. Daa'imman iddoo sanitti argaman hundi guddiftoota argatanii hoggaa fudhataman daa'ima tokko qofaatu hafe. Daa'imni kun Nabi Muhammadi ture. Nagaa fi rahmanni Rabbii isaan irratti haa jiraatu. Daa'ima yataamaa abbaa yookaan nama akka gaariitti mindaarraa kafalu hin qabne eenyutu fudhata? Dubartoota baadiyyaa daa'ima barbaada magaalaa bahan keessaayis tan daa'ima hin argatin Halimaa qofa turte. Tanaaf carraan Halimaan qabdu harka qullaa galuurra daa'ima tokkichaaf harkatti qabattee galuudha. Hin beeyne malee isiif kun carraa guddaadha ture. Maatiin Halimaa eega daa'imni kun gama mana isaanii seeneen booda jireenyi isaanii jijjiirame. Hiyyummaan baroota dheeraadhaaf maatii san keessatti hidda hidhattee turte yeroo gabaabaa keessatti dhabamte. Quufaa fi badhaadhinaan bakka buufamte. Manni warra Halimaa barakaa takkaa arkee hin beeyneen guutame. Haala kanaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daa'imman baadiyyaatii waliin burraaqaa guddatan. Duuba mushurraan Abdallaa yaa Rasuulallah ergamaa Rabbii. Jeensa yaayyoo dubbiin kun hin tola yaa Habiiballah ergamaa Rabbii. Obboleessi kan koo kophaatii da'oola yaa Habiiballah ergamaa Rabbii. Ita'uufi wayyaa eeganaa waa'eela tetteenjee olleetii wajjinumaan galla yaa Rasuulallah ergamaa Rabbii. Tokko Nabi Muhammadii fi obboleessi isaa kan hoosisaa ilmi Halimaa waliin taphachuudhaaf qeerraa achi fagaatan. Maleekonni lama namatti fakkaatanii dhufuudhaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moggottee achi baasanii laphee isaa baqeessan. Yeroo kun hundi raawwatamu obboleessi hoosisa isaanii dhaabbatee daawwachaa ture. Rifaatuudhaan fiigee galee haadha isaa Yookaan guddistuu rasuulaa tan taate Halimaatti hime. Halimaanis baaragaan kufaakaa hoggaa iddoo ja'ame dheyxu maleeykonni hojii isaanii xumuraniiti jiran. Jechuunis onnee rasuulaa baasanii dhiqanii qulqulluu bakka buusanii ergama guddaa humna ilma namaatii ol taateef qopheessanii biraa deebi'aniiti jiran. Halimaan hedduu rifatte. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan uumame takka takkaan itti hime. Baaragaan tasgabbaa'uu tan dadhabde guddiftuun tun daa'imni kun na harkatti waa tahaa sodaatte osoo ilmaan dhalterra caalchiftee jaalattu maatiidhaaf Makkatti galchite. Yeroo kana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umriin isaanii waggaa 4 ture. Bakka bobba'eetti miidhamaa sodaatte yaa Rasuulallah ergamaa Rabbii. Kadalee rifatiin isaanii rifatte yaa Habiiballah ergamaa Rabbii. Guyyaa Rabbii hundaa hojiittuma dhiifte yaa Rasuulallah ergamaa Rabbii. Ala dhageeffattee mana keessa taate eegetaan qalbii si ilaalee jaalatte yaa Habiiballah ergamaa Rabbii. Achi booda Nabi Muhammad jaalala haadha isaanii unachaa umriin isaanii waggaa 6 ga'e. Gaaf tokko Aminaan ilma isiitii fi tajaajiltuu isii Ummu Ayman if wajjin fuute qabrii abbaa mana isii daawwachuudhaaf gaaraa laga Qarreeraaree qaxxaamurtee amna haalaan rakkisaa fi dadhabsiisaa booda Madiinaa dheyxe. Achi ji'a tokkoof ta'anii osoo gama Makkaatti deebi'aa jiranii haati ergamaa Rahmata Aminaa bint Wahab tasaa dhukkubaan qabamtee iddoo Aboo Ajaamutti daa'ima ishee kan waggaa 6 dhiiftee du'aan addunyaa tanarraa boqotte. Abbaa isaanii kan takka ijaan hin argin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waggaa 6tti haadha isaaniitis dhaban. Haadha tiyyaan booda haadha tiyya ja'anii tayyaaman dubartiin Habashaa Ummu Hayman iddoo Abowaa Ajaamutti Aminaa awwaaltee daa'ima yatiima kana qabattee gama Makkaa deebite. Achi booda dirqamni Nabi Muhammad guddisu akaakoo isaanii Abdul Muttalib irra kufe. Akaakoon isaanii garmalee kunuunsaatii fi jaalala haadhaa fi abbaa dhabuudhaan dhabe kennaa fi guddisan. Garuu jaalala akaakootiis kan argatan yeroo muraasa qofa ture. Inninis waggaa 2 booda du'aan boqote. San booda Nabi Muhammad gama mana adeera isaanii Abu Xaalib geeffaman. Jaalala adeera isaatis argachuun yeroo itti hin fudhanne. Abu Xaalib adeerra rasuulaa keessaa rakkataa qabeenya hin qabne ta'us ilmaan isaa Jaafarii fi Aliyyii caalchisee rasuula Rabbii jaalata ture. Nabi Muhammad nagaa fi rahmanni isaan irratti haa jiraatu jaalala adeeraatii fi ilmaan adeeraatiin kunuunfama umriin isaanii ijoollummaarraan qaartee gama dargaggummaatti tarkaanfatte. Guyyaa guyyaa re'ee namootaa tiisuudhaan maallaqa gaafasii dinaara jedhamu argachaa turan. Ganamumaanuu ijoollummaarraa jalqabee amala shaggaa fi bilchina sammuutii qaban ture. Akka dargaggoota Makkaa kan biraatti takkaa iddoo badii dhaabbatanii hin beekan. Guyyaa tokko Nabi Muhammad nagaa fi rahmanni isaan irratti haa jiraatu akkuma hoggaatanii re'eelee warra tiisuu fi iyyaasanii gaara bahan. Guyyaa san magaalaa Makkaa cidha warra guddaa tokkoon oowwiteetii jirti. Dhiichisaa fi taphni dargaggoota magaalaa bira dabre halaalaa dhaga'ama. Onneen Nabi Muhammadis yeroo jalqabaatiif tapha dardaroota daaddaa isaaniitiin shaakalamte. Tapha kana laaluudhaaf re'oota tiisan warraaf deebisanii gama iddoo cidhaa qaceelan. Garuu Rabbiin ol ta'e badii dargaggoonni keessa jiran san ijaan arguu isaaniin hin feene. Hanga dhiichinni sun dhumutti kararratti hirriiba guddaa hin yaaddamin itti gadhiisuudhaan akka gurri isaanii tapha hin dhageenye isaan godhe. Sababni isaatis ergama guddaatu isaan eeggata waan ta'eef ergama addunyaa tan hanga maayyitti gama daandii sirriidhaa qajeelchuudha. Guyyoonni gara torbaanii torbaan gama ji'aatti jijjiiramaa gannaa fi baddeessinis dabree afraasniinis bonaan bakka bu'e. Araboota biratti yeroo bonaa daldalli waan haalaan oowwuuf daldaltoonni Makkaa hundi gama Shaam imaluudhaaf qophaa'aatii jiran. Daldaltoota kana keessa dhalaalee gosa Qureeshii keessaa tan maqaa naamusaa fi kabajaa guddaa qabdu Khadijaa bint Khuwaylidis isii takka. Khadijaan nama amanamaa gama Shaam ergitee hojii daldalaa isiif dalagu barbaadde ture. Namni amanamaan hojii tanaaf filatame Muhammad bin Abdallaati ture. Nagaa fi rahmanni Rabbii isaan irratti haa jiraatu. رسول الله سيام تجال الليل يا حبيب الله سيام تجال الليل يا رسول الله يا حبيب الله سيام تجال الليل أواد جلا. Tajaajila Khadijaa kan ta'e Meeysaraa jedhamuu fi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiila daldalaa kan Makkaa kan birootii waliin ta'uudhaan biyya Shaam dhaqanii hojii daldalaa raawwatan. Meeysaraan garuu daldala yookaan gabaa magaalaa caalaa haalaa fi amala Nabi Muhammad daran hordofuu jalqabe. Amanamummaa, gaaroomaa fi arjooma, dheerinaa fi bilchina yaadaa, saffisaa fi si'oomina isaanii hundi nama dinqisiisa. Nama gama hundaan waan hundaan badhaafamee fi hanqinarraa walabate magaalaan Shaam argaatii jirti. Muujizaan Nabiyyi Muhammad Amiinii karaa daddabarra yookaan deemanii mukni duraan dabaa amma isaan dabranii akkuma dhaabbatu waan hafu isaanii. Jiilli daldalaa Qureeshii eega guyyoota muraasaaf Shaam turanii booda milkii yookaan faayidaan kan galan hoggaa ta'u kan hunda caalaa faayidaa guddaadhaan gale nama Khadijaan ergatte Nabi Muhammad ture sallallahu alaihi wasallam. صلى الله على محمد وسلم عليه صلى الله على محمد وسلم عليه. Khadijaan faayidaa harkatte kanatti hedduu gammadde. Haala ture hunda tajaajilaa isii Meeysaraa gaafatte. Meeysaraanis haalaa fi amala dinqisiisaa ergamaa rahmataa mukaa citaan kan hundi isaan jaalatan ta'uu wayita karaa deeman duumeysi hamma isaanii san isaan gubbaa dhufee kan isaaniif gaaddiddeessu ta'uu fi waan arke hunda itti hime. Khadijaan waan dhageesseen hedduu dinqisiifatte. Dubartiin waggaa 40 tun dargaggeessa waggaa 25 kan isii godhattee bultii wajjin jaaruudhaaf murteessite. Yaada isii kanaas hiriyaa isii Nafiisaa bint Munabbaah biraan geette. Nafiisaanis yaada Khadijaa fuutee Rasuula biraan geesse. Akka Khadijaa fuudhu gaafatte. Bultiin namoota Qureeshota keessaa kabajamoo fi amanamoota lamaan kanaa bu'uureeffamte. Nabi Muhammadii fi Khadijaan bultii waliin jaaran. Bultii hanga guyyaa qiyaamaatti dhaloota dhufaa dabraa hundaaf fakkeenya ta'u. Gaazexaan barbaadu aduu keessa ciisa. Yaa Rasuulallah ergamaa Rabbii. Odumaan arguutii duuban qabu dhoksa. Duumessi samiirraa achi gasaa. Yaa Habiiballah ergamaa Rabbii. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya seenaan ergamaa rahmataa bal'oodha tana qofaa miti. Isaaf sagantaa teenya tan fuulduraa keessatti qabadheetiin dhiyaadhaa. Akkasittuu nagannaa turaan jaa qopheessaan sagantaa tanaa Muhyiddin Abdullaahiitiin ture. سيام تجال الليل يا حبيب الله سيام تجال الليل يا رسول الله يا حبيب الله سيام تجال الليل أواد جرا يا رسول الله سيام تجال الليل يا حبيب الله سيام تجال الليل يا رسول الله يا حبيب الله سيام تجال الليل أواد جرا مكة تدلتي سيام تجال الليل مكة قد.